Baarakallahu lakumaa wa baaraka aleykumaa wa jamaa beynakumaa fil kheyr jenneeni jirra. Maakishaa inda ibsishaa maashaallah tabaarakallah. Ani ka jedhu ji'a meeqa muluu viidiyoon kun eessatti dhookattee eessa jirti eessa turte? Abu Kaalid Ummu Kaalid gaafii keessan Abu Kaalid Ummu Kaalid maakiin garatti qabadhee jira ulfaa ilmoonis dhiira maqaanis Kaalidii jedhanitti moggaafatanii jiranii maashaallah tabaarakallah rabbiin nagaa naa hiiku rabbiin nagaa naa fidu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota fi jaalatamtoota hordoftoota Anfaal Jamaal akkam nagaa fayyaa gaarii jirtanii nagumaa nagaa keessanii bag nagaa taatanii bag nagaa jiraattanii akkamii shuguxii Oromoo tana yoo laaltan akkamii das naman jettu bareedduu qaxalee intala harargee kan ilma sikkoo mandoo ti eerumte teenna jecha ibidda keenna jedhama asi akkas jedhamu na fakkaate. Innaa maashaallah tabaarakallah wallaahi ijoolleen kun baay'ee namatti tolanii. Miidiyaa gubbatti namni feemasootiin jechaadha hedduu walitti illee dhuftu yoo walitti dhuftellee akkasitti waliin baay'ee kana hin turtu. Garuu maashaallah isaanii haguma dhiyoo walitti dhufanii waliin dhufuu kana keessallee akkasitti waliin bareedanii waliin miidhaganii maashaallah tabaarakallah nama gammachiisanii namatti tolanii wallaahi baay'ee namatti tolanii. Rabbiin inshaallah waliin isaan haa bulchuu hiree haamilee isaanii haa tolchuu rabbiin akkuma ganama bareechee nama jaaretti galgalallee nama haa bareechu. Sagalee addaan kute obboleewwan kiyya maaliif jennaan Atoo Jaafar asii ni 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 natti jedhaa jira. Wallaahi haqiiqatan ijoolleen miidiyaa irraa yeroo baay'ee beekanii bultiin ijaarti garuu bultiin isaanii fiixan baatu. Warri feemasiin kun maaliif akka ta'e hin beeku yoo bultii ijaaran hagas hunda namni fiixa baasu hedduun hin jiru. Nama muraasa jecha namni ijoollee walirraa argatee waliin turu. Nama akkam dubartii cimtuu taate yookaan dhiira cimaa ta'ee bultii ofii jabeeffatu. Achi booda namni hedduun namni bakka feemasoonni ani piraankii dalaguuf haa ta'u maaliif haa ta'u keessattuu ijoollee tiktookii irra ijoolleen yuutuubii amma fakkeenyaaf hedduun isii jechaadha. Yaa'u piraankii mana fakkaata malee akkanatti bultiin unkaan ka diigamtu hin jirtu. Sa'idoo irraa hangafee jechaadha. Caaltuu fi eenyuti Caaltuu fi Hajjiin yoo xiqqaate ijoolleen kun waggaa 2 ol gara waggaa 3 wal lollee akkana wal goonee wal falaxnee minixxisiyyoo minixxisiyyoo jedhan akkas jedhaa oolanii irraa hafeetiniin immootu eenyutti assare Sa'iditti assare Sa'idillee ni huno akkasumatti itti fufe jecha Sumayyaa wajji wal lollee jirraa ebaluu fuudhuu hedaa ebaluu akkas godhuu hedaa tarii diraamaadha Allahu aalam san bira yoo assaru huno Caaltuun jalqabdee Ufii ulfisii achi yoo laalani maashaallaadha haga malee gaa. Ufii garuu addaan bahuuf deemaa jetti jaarsa kiyyaan. Itti aansee eenyu si maqaan isii? Itti aansee Roozaadha. Roozanii abbaa warraa kiyyaan akkanaa addaan bahuuf maalitii mante maal abbaa bakka mashaakiluma malee hin dubbatanii kuulaniin ka singilii taateen heerumiin bareeda gootee baga hin heeruminii. Warri heerumeef warri fuudhe hunduu akkana wal lollee akkana wal goone akkas wal jenne asii wal baafne achii wal baafne jedhaa jira waan ta'eef rakkoodha. Garuu yeroo baay'ee diraamaa haa hojjetanii rakkoo hin qabu. Maaliif bultii ofii keessa seensisan? An fakkeenyaaf miidiyaa irratti okay diraamaadha haa jennu amma kijiba akkichi ilaalan mul'atu kana maaliif kijiban? Fakkeenyaaf amma Allahu aalam Sumayyallee gaafa aayyuu barakiina hiitee akkasitti onni jettu sani dhibbaan dhibbatti ulfa fakkaatti ani ulfisillee ka guddate fakkaata. Eenyu tun immoo amma kasilaa jaartii Muktaar kana ulfi guddate beeksisee iyyuu achi olaalan. Achi olaalan sirriitti ulfa ta'uu isii beeksisa. Osoo ulfa isii ta'uu isii beektu addaan wal hiikuu ennaa biyya arabaa deemuu hedaa eeshi yoo deette hoo akkam godhuu heddi yani warri daawwattoonni isii daawwatan kuniyyuu maal jedhan Attaaf dubbata. Biyya tokko tokko kijibulleen akkuma jirutu ta'e kijiba ifa yoo achi ilaalan argan kana kijibuun hin barbaachisu. Maadri wallaahi waanuma achi ilaaltee argite kijiba ta'uu isaa kana beektu kijiban jecha kijibuma adii kana akkas inshaallah rabbiin isaanii haa laaffisu. Bexaam ikabdaal. Waa hundaafiyyuu wallaahi ijoollee kana yaani ibsishaa fi maakii kana baay'ee das nama jedhanii mashallah tabaarakallah. Aguma wal bira ta'anii yeroo dheeraa wal bira hin teenne yeruma xiqqishuu wal bira ta'an sanittuu Akki ilaalchi isaan walii qabanii baqaan jiraa mire jaalala dhugaata duraanii takka akkasiiti namatti tolanii. Akka himanitti maakishaa ibsishaan dhufee gara biyya Kaayiroo jedhanii ammallee dhugaaf sobaan beeku aliitu maxxanse asliitu maxxanse akkasi waa hundaafiyyuu haadha Kaalid kennaa abbaa Kaalid kennaa rabbiin wallaahi ilmoo guddatu ilmoo dhalatu rabbiin isiniif haa godhu. Yeroo baay'ee namni yoo ulfaa'e kana dafee miidiyaa irratti baasuu jaalata. Maaliif jennaan anilleen akkuma isaanii ture ulfa kana yoo ulfaa'e dafee miidiyaa irratti baasee ture. Ka Jaafar osoo hin ta'in kan Jaafariin eda'aa Jaafarii. Garuu kuni gaarii miti xiqqoo ija namaatii fi afaan namaatiifis gaarii miti. Ulfa yoo dhuguma ulfa garaa qabaatte osoo akkasumatti dhooyfattee hamma tokko hanga dhalatu ka'uuti kaa'anii bareeda. Maaliif jennaan ulfi tokko hanga baatii jahaatti amanamummaa hin qabu. Bayuuf ammalaa huma xiqqishuu isa baasa. Baatii jaha booda yoo tare ulfi suni bakka baatii jaha bira yoo tare alhamdulillah sabate jedhanii. Maaliif jennaan yoo rabbi qaddare ka baatii jahaatu hin baa ka baatii torbaatu hin baa yoo rabbi qaddare jecha garuu qaddaraan alattu akkanumatti ulfi tokko hanga baatii afuritti waan ulfa jedhanii himan yookaan waan ulfa jedhanii dubbatan tokko hin qabu jechaadha. Inshaallah kaa rabbiin khayrii haa godhu rabbiin nagaan isaan haa hiiku. Wallaahi namatti tolaa waan bareedaadha waan gaariidha. Ilmoo rabbiin yoo ilmoo kennillee namaa ilmoo barakaa qabdu ilmoo khayrii ilmoo gaarii rabbiin haa kennuufi. Eenyu dhufe rabbiin haa kennuufi. Immoo ijoollee kana wallaahi gara nama nyaatan bakka rabbiin dafee wal biratti isaan haa deebisu. Wallaahi kabda nama tokko bar guyyaa takkaayyuu waliin bultee moo abbaa warraa hiriyootuma keemee guyyaa takka guyyaa lama wajjin jiraatte yoo addaan gargar deemtu baay'ee namatti dhaga'ama. Isaan immoo jaarsaaf jaartiidha nama bultii waliin jaarate rabbiin dafee siniinii takka maakii achitti haa fidu. Takka yaaniin beeka rabbiin bakka isaan walitti qabu yaade dafee wal biratti isaan haa fidu isiniin jenna. Akkasuma namni wal jaalate yoo addaan fagaate wallaahi gaarii miti. Yoo ilmoon jidduu isaanii jiraatte rakkoon qabu bareeda. Garuu yoo ilmoon jidduu isaanii hin jiraatin wallaahi gaarii miti. Baay'ee tokko gaarii miti. Osoo danda'amee namni wal jaalatu keessattuu namni nikaa hidhatee wal fuudhe osoo bakkuma tokko jiraate bareeda. Maaliif toltuu fi hamtullee yooma waliin dabarsan wayya. Yoo tokko biyya tokko jiraatee yoo tokko biyya tokko jiraate gaarii miti. Haalan badaadha. Jaarsaaf jaartii yeroo kamuu walumaan bareedanii walumaan turan wal biruma taa'uu wayya. Fakkeenyaaf inni Faransaa jiraatee isin Kaayiroo jiraatu irra yoo danda'ame bakka tokkotti walitti qabamanii lachuu bakka tokko taa'uun bareeda. Maaliif jennaan wallaahi jaarsaaf jaartiin gargar fagaatanii taa'uun miidhaa guddaa qaba. Keessattuu warri ilmoon argatiin jecha. Keessattuu warri ilmoon argatiin miidhaa guddaa qaba. Maaliif jennaan warri ilmoo qabu jidduu isaanii ilmoo yoo jiraatte osoo wanni fedhe walitti bu'amu dhufe osoo wanni fedhe uumame ilmoo ofii sallaalanii sabaranii ilmoo ofii sallaalanii salphisan. Garuu warri ilmoo hin qabne kuni jechaadha. Warri ilmoon jidduu isaanii hin jirre yoo xiqqoma waa walitti mufatuun dhufe baqa deebiin isaan walii deebisanii walii fi laafuun takka hin jirtu lachuu walitti garaa jabaatanii. Inshaallah kaa rabbiin obboleewwan keenya warra ganaa heerumuu deemus warra ganaa fuudhuu deemus rabbiin jaarsa gaarii haadha warra gaarii rabbiin haa kennuufi. Warra waliin horee waliin waaru ka jedhan san rabbiin haa godhu. Dubartiin tokko carraa qabeetti yoo jedhamtu dhiira isii hubatu, dhiira isii jaalatu, dhiira waa hundaanuu isii faana argatu, isii faana dhaabbatu. Kan gaafa isiin fayyaa qabdu isii jaalate, gaafa isiin xiqquma dhibamte isii gatu osoo hin taane kan gaafa kamuu isii jaalatu, kan gaafa kamuu isii wajji dhaabbatu, fayyaa irrattillee, rakkoo irrattillee, bal'oo irrattillee rabbiin dhiira akkasii isiniif haa kennu. Dhiira jechuun kan yeroo hunda si waliin dhaabbatu. Yeroo rakkoollee, yeroo bal'oollee, yeroo dhiphoollee, yeroo kamuu la argite kan maatii kee kabaju, kan maatii kee jaalatu. Dhiirti yeroo ammaa zaban ammaa irra hedduun isii jechaadha. Mallaqumaaf jecha si jaalatti. Irra hedduun dhiira mallaqa yoo ati qabaatte, yoo ati qabeenya qabaatte si jaalatan. Even dhiira wallaahi yoo ati warra keetitti birrii ergite maaliif ergite jedhee si mufatu, maaliif ergite jedhee si lolutu jira. Subhaanallah. Haadhaaf abbaa keetitti jecha bara haadhaaf abbaa keetitti. Dhiira immoo yeroo ati sadaqatte Yeroo ijoollemma ani nama meeqa arge, wallaahi, hiriyootuma kiyya ka beeku markaza irratti yoo kottu birri inni yannaa hin sadaqannaa jedheen kan abbaa isii, abbaa warraa isii sodaattu arge. Subhaanallah, na ajaa'ibsiisee. Indee gaaf tokko mucoo tokko maal jedheen, hiriyaa kiyya, maqaa isii himuu hin barbaadu miidiyaa irratti, maaliif kottuu jedhee markaza wayii deemee waame. Markaza nama rakkatee wayii, nama haala malee rakkataa jiru tokko, birrii Itoophiyaa 500s niyyattu kottumee jedheen yaame. Erga yaameen booda itti mari'adhe. Yoon itti mari'adhu, subhaanallah, maal jette? "Lakkii, an erguu hin danda'u. Maaliif? Abbaa warraa kiyya nan dhiisu." Inde birri tana haqa keeti, si dalagate, si fide, abbaa warraa kee maalirraa qaba jedhe. Maaliif jennaan, birrii kana isitu dalagatee, humna isiitiin, fuuraa isiitiin fide, ka inni maalirraa qaba? Birriin kun bar halaala isiiti jechaadha, dadhabbii isiiti, fuuraa isiiti, mee maalirraa qaba inni jennaan, "Lakki, wallaahi," naan jette, "lakkii, hin danda'u" naan jette. Kazzaan waa hundaafuu jedheeni, "Habibti," jedheeni, "kuni halaala keeti," jedheen, "fuuraa keetiin dalagatte, waan inni irraa qabu tokko hin qabu," jedheen. "Kan keeti garuu mariidhaan gochuun bareeda," jedheen. "Garuu wanti ati dalagatte kuni, wanti ati itti miidhamte kuni kan keeti malee kan isaati miti," jedheen. Maaliif jennaan, inni wanni isiin dalagatte tuni, wanni isiin itti miidhamte kuni kan isiiti, ka isaati miti, fuuraa isiiti. Homaa wanni irraa qabu tokko hin jiru. Haala shari'aa keessatti illee, haala shari'aa islaamaa keessatti illee yoo ta'e, wanti isiin humna isiitiin dalaydee fiddee ka isiiti. Yoo isiin fedha isiitiin isaan kennin, dirqiin irraa fuudhuu hin danda'u. Isiniif galee? Kanaafuu ijoolleen hedduun jecha, wallaahi, ijoolleen shamaraa hedduunis akka itti gowwoomtu tokkoffaa jechaadha. Birri akkaawuntii jaarsa ofiit irratti galchan. Akkaawuntii ofiit irratti hin galchan tokko. Inni lammataa ammootu yeroo fakkeenyaaf jechaadha abbaa warraa isaanii, ani ijoollee hedduun arge, wallaahi, ka akkaawuntii baankiitu osoo hin qabaatin biyya hambaa waggaa meeqa ta'an. Ishi ilma namaati, ati akka tasaa ta'e, wallaahi, sunsumaaf sunsumni walitti bu'a. Ilmoo feete walirraa hori, ilmoo feete walirraa argadhu, hamma feete ta'i. Amma fakkeenyaaf ati biyya hambaatti yoo hojjete, birrii hunda isarratti kennatta, isatti kennita yoo ta'e, ishi haadha kee gargaaruu barbaadda, abbaa kee gargaaruu feeta, fira kee gargaaruu feeta, ganaa isaan birrii naa kennii jettee isa kadhatta? Ay, kabdan ni kabdaa lukkoo. Namni tokko hamma fedhe immoo 30,020 hin taane akkaawuntii ofiitirraa qabaatu qaba. Wallaahi, 10,000 maan taane, 1000tti achirraa baasee isa kadhatu mannaa, 1000tti sana achirraa baafatee haadha ofiitii buna bitu, sukaara bitu, moo laazumaan hunda jaarsatti mari'atu? Fakkeenyaaf warri haadhaa fi keetii fi abbaa keetii gootu dirqama miti jaarsa keetitti mari'atuun. Innillee waa warra ofiitii godhu dirqama miti jaartitti mari'atuun. Yaani namni gariin bakka ilaalcha akkasii qaba. Yoo abbaa isaatii haadha isaatii godhu, bakka dirqama jaartitti himuu tokko. Ani obboleessa kiyya gargaaruuf, abbaa warraa kiyya obboleessa isaa gargaaru ni fedha, ni gargaara yoo taate, gargaaruu qaba. Dirqama sufurraa qaba. Erga isaanii ol jiraate, dirqama abbaa ofii, obboleewwan ofii, maatii ofii gargaaruun dirqama isaati. Ani wallahi si jammar jaarsa maatii ofiin gargaarre, jaarsa fira ofiin gargaarre, alhamdulillah, hin jaaladhu. Maaliif beektanii? Namni fira ofiitii hin yaadin isin hin yaadu. Isin dhugaa isin hin yaada jettanii yaadina. Keessattuu keessattuu namni haadha fi abbaa ofiitii ila waggaa 10 biyya ambaa taa'ee, waggaa 8 biyya ambaa taa'ee, waggatti yeroo takka gargaaru, wallaahi, namni sun badaadha. Hamma fedhe haadha fi abbaan durummaayyuu haa qabaatanii, haadha fi abbaa ofii laaluun, haadha fi abbaa ofiitii birrii bunaan bitadha, sukaara soqida jedhanii erguun dirqama. Osoo iyyuu qabaatanii jecha. Maaliif? Jaalala ibsa bar kun. Namni fakkeenya fi haadha fi abbaa ofii quba hin qabne, ka haadha fi abbaa ofiiti foonni hin jenne, na jaalata jettee isa jala taa'uuni wallaahi sirrii miti. Ani yoo osoo jaarsi kiyya haadha fi abbaa ofiiti waa erguu baatellee, dubbisuu baatellee, kuni maal jaarsa jedhee jala taa'a. Nama hedduun arge ani, wallaahi, haadha fi abbaa ofii quba hin qabne, dubartiirraa illee ka birrii sanuu harkaa hin qabne eegarra ka seenuftu arge. Mucoo takka asiin dura haadha kee gargaari jedhee kadhee kadhee, subhaanallah, kadhee, wallaahi, birrii indalaydii jaarsatti ergiti. Jaarsi biyya jira, indalaydii jaarsatti ergiti. Jaarsi immoo yoo gaafatanii birriin hin jirtu malee, guyyaa takka birriin hin jirtu jedheen hin beeku, hin jirtu malee, hin jirtu, hin jirtu jedha. Nama akkasii sammee maal itti amanteetiin hin galta? Hin jirtu malee hin jirti maayyuu hin beeku, hin jirtu, birriin dhumte, hin jirtu. Bexaam yasaazinaal wallaahi akkasani obboleewwan kiyya laazim obboleewwan kiyya ka dubartii wallaahi laazim dhiiratti heerumtan kana laalladhaa dura osoo itti hin heerumin qoradhaa osoo hin qoratin bultiin jaarina osoo hin qoratin jarjartanii sababa mucaan mi'aawu afaan yoo haasa'u dhiirti gariin bar yoo sitti haasoftu gurzaa si bulchiti. Haasofni isaanii qalbii gadi si seena. Sababa haasofni isaa qalbii gadi si seeneef, sababa jechoota gaggaarii fayyadamuun, sababa mootu ammallee bareeduun la hin gowwoomin. Nama tokko itti heerumuu hedda yoo taate kan har'aa osoo hin ta'in kan boruutiif yaadi. Laali. Gadi qabi waan inni siin jedhu takka takka bakka dhibbatti hiiki ilaali. Ati dubartiidha bar. An fakkeenyaaf ani waan inni naan jedhu jecha takkatti bakka dhibbatti sharafeetiin hin ilaala. Achi booda jechi tun tana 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 jedhee suuta jedhee farsaree namni kun nama naan taane yoo taate gize maan irraa fagaadha maal godhaa hojii dararama abboo nama naan taane waliin. Akkas obboleewwan kiyya rabbiin bultii bareedduu bultii haraal isinitti haa jaaru warri hin jaalatini warri jaalattan immoo rabbiin Wallaahi abbaa warraa keessan wajjiin nagaan isin haa jiraachisu nagaa walitti isin haa qabu Jafar gadi naqina siir nagaa walitti isin haa qabu isiniin jedha. Akkasii amma akka maakii fi ibsishaa kanatti fataa jedhan hunoo isaan fataa ofirraa jedhaa jiran laahi. Maashaallah tabaarakallaa rabbiin waliin haa bulchu. Jaarsa si hubatu osoo ati itti himin jaarsi gariin bar osoo ati itti himin waan ati feetu waan ati yaaddu waan ati rabbi jaarsa akkasii isin haa kennu warri singil singilii warri jaarsa singilii jaarsa akkasii isin haa kennu.